Miseensonni koree hojii raawwachiiftuu Majlisa Magaalaa Finfinnee yookiin Federaalaa fi Pirezidaantiin Mana Marii Olaanaa Dhimmoota Islaamummaa Naannoo Oromiyaa haaraan filataman ifoomanii jiru. Tokkoffaa Sheek Alii Abbaa Baaroo sagalee 29n, lammaffaa Sheek Sulxaan Amaan Eebbaa sagalee 21n, sadaffaa Sheek Muhammad Shariif sagalee 18n, afraffaa Ustaaz Sahaladdiin Mallas sagalee 15n, shanaffaa Sheek Juunaddiin Huseen sagalee 8n, ja'affaa Sheek Zubeerii fi torbaffaa Sheek Nuur Huseen kan jedhaman filatamanii jiru. Kanneen keessaa Pirezidaantiin Majliisa Federaalaa, Itti aanaa Pirezidaantii Majliisa Federaalaa fi Barreessaan Majliisa Federaalaa ni filatamu. Kanneen hafan ammoo miseensa koree hojii raawwachiiftuu ta'uun ni tajaajilu. Oromiyaa irraa Sheek Alii Muktaar Pirezidaantii Mana Marii Olaanaa Dhimmoota Islaamummaa Naannoo Oromiyaa ta'uun filatamanii jiru. Odeeffannoon miidiyaa hawaasummaa mana marichaa irraa kan argameedha. Sheek Alii Muktaar bara hojii gaarii isiniif haa ta'u jecha Dr. Sheek Hajji Ibraahimii bara hojii isaanii keessatti waan hedduu hojjetanii jiru. Uummanni Musliimaa hundi isin jaallata, isin kabaja, ammas walumaan uummata amantaa Musliimaa akka tajaajiltan uummanni abdii guddaa isin irraa qaba. Hanga ammaatti itti gaafatamummaa keessan bahuu keessanii fi galatoomaa jennee jirra. Kun mana gurbaa qaxaleeti.